duniyaa gubbatti ilma namaa miititu. Namni quwwaa lamaan sosso'a jedhan. Waa lama jabduun sosso'a namni hogga Rabbi gabbaru. Quwwaa ilmiyya aliyyaa jedha Ibnul Qayyim rahimahullah. Quwwaa lamaan kana of keessaa qaba namni, chaarjii jajjabduu lama qaba. Hojii hojjechuu, fedhii hujii, fedhii iimaanaa, fedhii dalaguudha, fedhii salaatuu, ta soomanuu, ta zakaa, waan islaamummaa jedhamu fedhii godhuu kana qabaatuudha. Maali tun jiraatuun dirqama ta'a. Ilmi beekumsi goggogaan hujii jala hin jirre hiikaa qabu. Fedhiin tun nama keessa jiraachuudha. Taa akka ji. Ilmiyya waan ati hojjettu san, waan ati hojjetuuf mirqaantee lafaa kaate san wajji jiraachuudha tu. Namni waa lamaan kanaa sosso'a. Irraa waa beekuun, beekuu dhabuun sababaa uf duuba deemuu, sababaa uf duuba deemuun nutti tahe. Tuni ta lamaaniiti. Dafee xumuruun fedha. Sada yoo isin feetan. Hawaasni keessa qubatan, hawaasni ati hawaasa ati keessa qubattuuti. Amma nuti biyya tana hoggaa dhufne ajaa'ibimee, biyya firri hin jirre, biyyuma tana dhufuu jech waadamnee, xabbasamnee, marqamnee minaa fi ati. Mee dubbitu dubbuu Rabbiiti jii. Ni hawwa. Biyya firri jirutti ni jirtutti hawwa. Biyya dhalatee itti guddatetti hawwa. Biyya takkaa akka isiin jirtu hin beeyin. Kaartaa gubbaa kanaadumaa jiraa beekuu malee biyya tawassulee samaa ustaz. Dalagaa Rabbii. Yaa ummata kee. Duuba Rabbii waan dila kana bilaashuma akkuma dalaynee kaampaanii. Mee waa si himuu, yaa gongowwoo, kaampaanii ati dalaydu tana si dura nama hedduu ati bakka san cufte dhufte. Ee, gowwaan ta'e wallaahi. Kanaadaa ati eega, qalbii naa bitadhu. Kanaadaa ati eega, bakka namni irraa du'ee cufte, ati bakka namni xoorataa irraa bahee cufte, bakka namni xoorataa irraa bahee cufte, jalaa duutee namni biroo cufu, ati xoorataa baate. Guyyaa kanaa guyyaa ati haftee bakka teessan namni cufu. Numa deemti biyyi tun ilaa qiyaamaan dhaabbattutti. Wahiin dhufne, wahi qaban dhufne, iimaanan dhufne, naamusaan dhufne, daraa kabajaa san gadi lakkisin. San gadi lakkisin. Biyyi itti dhufan dhiibban isii hamtuu. Jirre tasoomanni hin jirre, zakaa, hajjiin hin jirre, salawaanni hin jirre. Biyya faranjii maaltu nama dhiba? Wanni akka qiblaan jiru. Qiblumti biyya teenya ijoolleen xixiqqoon dhalatte beektu san mana kanarraa mana san dhaqnaan qiblaa wallaalte. Mucaan keenya tokko kornuma laalinaan jedhi. Ee miskiina. Hay boo, manni hundi kornuma kana laali sheekha. Quwwata illaa billah. Jarana rizqiin bakka nama hin dhaabne. Maali falli keenya? Wanni kun iimaanni Keeniyaa finne sun irraa finne, ka Itoophiyaa irraa finne, ka Gibxi irraa, wanni isa barakaa dhorkee irrachaa fide kun haala nuti amma dhufnee mudanne kanatu faallaa keenya. Wanni gurraan dhageenyu gaafa dura magaalaa feetu New Yorkitti, feetu Kalgaarii, tiyya Edmonton, tiyya tana bu'i, tiyya hundinuu ani. Kana karaa hin hinaafinaa gaa, abshiru inshallah. Feetus tanabbu'ii guyyaa jette, wanni ati ijaan agartu kun akka maaltu si dhagayamaa ture? Gabbuutee hogga haala namaa gale. Yoo yeroo faa silaa inuugaa warri hancabbii keessa dhufe arguudha. Yeroo san dhufe maal agarte hogga dura gabbuutu? Nama akkam agarte? Maal garte? Akkam tatta? Maaltu si dhadhagame mataa keessatti? A'uuzu billah, a'uuzu billah hin jenne. Amma yoo? Amma maali jirtaan siin jee maa usta? Amma wama hammaatu takka gartee amma? Hin jiru. Akkana badiin kunoo. Irraa deemtee badiin irra namatti taati duuba. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee itti waa xiqqumaa hafe. Ummaa santu irraa deeme. Khamrii biyya teenya san tiivitti numa dhaadheessan. Galgaluu numa dhaadheessan. Daqiiqa akka laaluu namni khamruu. Bakka itti dhufne kanatu. Waliigallee mee amma irratti? Wanti keenya uf booda oofee haala. Silaa dhugaa qabdaniin isinii. Silaa akka namaa ta'e dhugaa qabdan. Dhiibbaa isinirra godheen silaa isiniin ja'a. Namni nama uf qeequ ta'uu qabatu. Uf qeequ irra jiraatu. Batatan akkasin nama jiraatu ta'uu qabatu. Bakka mudhii itti hiikkatan hin jiru. Nama harkaa laafuun tokko immoo kan inni amma sii dabale kun sadaffaan jedhaniini haalli ati biyya mudatte sun sirratti faanessa. Al-istihaanatu bizunuub. Maaltu uf booda nama oofu? Nama oofu lakkaa'uu jirraa beeku. Iddeellan irraa baanaan ba'an irra teessu ni beeytami. Isin baadiyyaa dhuftan moo magaala? Maaliif sobdan, wal beeynaami? Nama tokko tokko magaalaa dhufe nama hin beeyne soba. Harree fe'an ni beeytami? Widdeellaan sun yoo baate ba'aan harree irra teessu bar. Widdeellaan irraa hin baasin dubbii tiyya. Hanga mana kanaa an si gadhiisu dubbii widdeellaa irraa hin baasin. Boqannallee qabda guyyaa har'aa nin beeka. Har'a immoo Rabbi irratti hisaabbadhu. Qalbii takka magaalaa keessa ergitee hadaraa qaama gogogaa na biroo hin taa'in irbuudha. Waliigallee harree widdeellaa irraa hin baasin. Ba'aan irraa buuti yoonkaan. Al-istihaanatu bizunuub, dilii tuffatuu. Dilii tuffatuun dhukkuba iimaana nama ajjeesu. Dhukkuba uf booda nama oofu. Dhukkuba tawbarraa nama fageessu. Dhukkuba ibaadarraa nama fageessu. Iyyaakum wa muhaqqiraati dhunuub. Dilii xixiqqorraa fagaadhaa jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diliin xixiqqoon kun akka nama tokko, ummata tokko ka imala wajji deeme. Bakka takka boqatanii nyaata bilcheeffatuu fedhan. Aboo qoraan haa laallannuu jedhanii adda faca'an. Kuni muka lama fidee dhufe. Kuni muka tokko fidee dhufe. Kuni sadii fide. Kuni immoo waanuma qabsisaniin takka fide. Walit dhufee jarri kun hoggaa ibidda shidee nyaata bilcheeffate duuba. Akkana jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal jechuu hiikkaan kun? Mukni tokko kophaa ni bobaya? Mukni tokko ni shidama? Hin shidamu. Lamalleen distii ni bilcheessa? Hin bilcheessu. Walit dhufeet distii bilcheesse. Diliin xiqqoon ati tuffattu tun oduma walirra buutu, oduma walirra buutu, oduma walirra dabalamtu, osoo walirra dabalamtu laalu jirta, booda akka mukni sun distii bilcheessetti guyyaa tokko si bilcheessuu ta'a jechuudha. Diliin walitti tuulamte sun duuba. Hin tuffatin, iyyaakum wa muhaqqara. Dilii xixiqqorraa tuffaturraa fagaadhaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walitti qabamte alayhi salaatu wassalaam. Dilii xiqqoo jettee laaliin summiin ni jirti moo hin jirtu? Summii.